Unit 6 boqonnaa jaffaa Mechanical Oscillation and Sound Wave Hollannaa makaanikaalaa fi damballii sagalee. Introduction. Sensor. Many systems oscillate. That is, they move back and forth about a fixed point. Wantoonni hedduun ni hollatu. Kana jechuun sochii hollannaa taasisu. Sochii gara duubaatii fi gara fuulduraatti taasisu jechuudha. Kanaaf wantoonni hedduun iddoo murtaa'aa ta'e irraa gara fuulduraa fi gara duubaatti sochii taasisu yookiin ammoo ni hollatu jechuudha. All oscillations involve force and energy. Hollannaa yookiin oscillationiin humnaa fi annisaa of keessatti hammata. Kana jechuun wantoota hollatan irratti hollannaa jalqabsiisuuf humni ni barbaachisa. Humni si irratti dalagaa'u fageenya murtaa'aa ta'e waan deemuuf qaamichi annisaa qaba. Kanaaf wantoota hollatan hollannaa jalqabsiisuuf humna barbaachisa. Si'a humna irratti dalageessineetiniin wanticha fageenya murtaa'aa ta'e deemsifnu annisaa qaba jechuudha. Qaamichi annisaa qaba. Kanaaf wantoonni hollatan humnaa fi annisaa of keessatti hammatu jechuudha. For example, fakkeenyaaf you push a child in a swing to get the motion started. Fakkeenyaaf sochii akka jalqabuuf meeshaa ijoolleen irra taa'uun gara fuulduraa fi gara duubaatti ittiin deebi'uun taphattu irratti humna dalageessita. Humna irratti dalageessinaa jechuudha. Meeshaa ijoolleen fuulduraa fi gara duubaatti ittiin deebi'uudhaan ittiin taphattu yookiin ammoo yuwwee isa jennu kana sochii jalqabsiisuudhaaf humna irratti dalageessinaa jechuudha. You put energy into a guitar string when you pluck it. Si'a gitaara dho'itu annisaa gitaara irratti dalageessita. Some oscillations create waves. Hollannaan dambalii uuma. Hollannaan tokko tokko dambalii uuma. A wave is a disturbance that moves from its source accompanied by transfer of energy. Dambaliin jeequmsa. Dambaliin jeequmsa iddoo ka'umsaa isaa irraa ka'uu fi annisaa daddabarsuudha. A guitar creates a sound waves and you can make water waves in a swimming pool by slapping the water with your hand. Gitaarri dambalii sagalee uuma. Akkasumas bishaan iddoo qaama itti dhiqatan jiru harka keetii yoo kabalte dambalii bishaanii uumuu ni dandeetta. Some such as water waves are visible. Dambaliin akka dambalii bishaanii ijaan mul'achuu ni danda'a. Dambaliin tokko tokko ijaan mul'achuu ni danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf kan akka dambalii bishaanii ijaan arguu ni dandeenya jechuudha. Some such as sound waves are not. Dambaliin akka dambalii sagalee immoo ijaan hin mul'atan. Dambaliin sagalee ijaan mul'achuu hin danda'u jechuudha. Dambaliiwwan ijaan hin mul'anne ni jiru jechuudha. Oscillations is also known as periodic motion. Hollannaan periodic motion jedhamuunis ni beekama. Oscillationiin yookiin hollannaan periodic motion sochii periodicii jedhamuunis ni beekama jechuudha. Periodic motion is a motion that repeats itself. Sochiin periodicii sochii of deddeebisuudha. Kana jechuun sochii gara fuulduraa fi gara duubaatti irra deddeebuun taasifamuudha. A small object oscillating at the end of a spring, a swinging pendulum, etc. are examples of periodic motion. Wanti xiqqoon cedera irratti hidhamuun gara olii fi gara gadi socho'u pendulamiin akkasumas kan kana fakkaatan fakkeenyota sochii periodikiiti. Section 6.1 mata duree tokkoffaa boqonnaa jaffaa Common characteristics of waves. Amaloota waloo dambalii. Amaloota dambaliin hundi qaban. At the end of this section, you should be able to xumura barannoo kana booda define the common characteristics of waves such as period, frequency, wavelengths and amplitude. Amaloota waloo dambalii waliin qaban kan akka periodii, turtii yeroo, frequency, wavelengths, dheerina dambalii akkasumas amplitude qaxxaamura ibsuu ni dandeettu. Describe terms like
crest, trough and wave speed. Termoota akka crestii, troughii fi saffisa dambalii ni ibsitu. Relate wave frequency, period, wave length and velocity. Frequency dambalii, period akkasumas dheerina dambalii fi saffisa yookiin ariitii dambalii walitti fiduu ni dandeettu. Isaan kanniin walitti fiduu ni dandeettu. Solve problems involving wave properties. Problemoota yookiin gaaffilee amaloota dambaliin wal qabatan ni furtu. There are common terms such as period, frequency, amplitude, wave speed, and wavelengths that are used to explain periodic motion. Sochii periodikii ibsuudhaaf termoonni yookiin jechoonni gargaaran kan akka periodii, frequency, amplitude, saffisa dambalii fi dheerina dambalii ni jiru. Isaan kanniin tokko tokkoon ilaallaa jechuudha. These are common characteristics that all waves share and are discussed below. Isaan kunniin amaloota gosti dambalii kamuu qabanidha. Isaan kanneenis haala armaan gadii kanaan tokko tokkoon ilaalla. Rest position. Iddoo boqonnaa. Rest position is the undisturbed position of particles when they are not vibrating. Iddoo boqonnaa kan jennuun kun si'a suuddoon boqonnaa irra jirutti iddoo suuddoon ittiin jeeqamnedha. Suuddichi boqonnaa irra waan jiruuf iddoo sanarratti jeequmsi isa qunnamu hin jiru jechuudha. Kanaaf iddoo boqonnaa suudoo sanaatii jechuudha. Asirratti fakkii kanarraa akkuma arginu inni sarara diimaadhaan sararame kun iddoo boqonnaatii jechuudha. Rest positionidha jechaadha. Qaamichi undisturbed positionidha. Iddoo suudoon sun irratti hin jeeqaminidha jechuudha. Suudichi sochii irra waan hin jirreef vibrate ta'aa hin jiru, socho'aa hin jiru jechuudha. Kanaaf iddoo boqonnaa isaatii jechuudha. Iddoo boqonnaati rest position jedhama jechuudha. Displacement. Qaxxaamura. Displacement is the distance that a certain point in the medium has moved from its rest position. Qaxxaamurri fageenya qaamni sochii taasisu iddoo boqonnaa irraa fagaatee deemedha. Qaxxaamura kan jennuun fageenya qaamni sochii taasisu iddoo boqonnaa yookiin ammoo rest position irraa fagaatee deemedha. Fakkii kanarratti rest position jechuun isa kana. Rest position kanarraa suudichi yookiin ammoo wanti socho'u sun fagaateetiniin fageenyi inni deeme displacement jedhama jechuudha. Fakkeenyaaf suudoon sun partikiliin sun gara oliitti socho'a. Sochiin inni gara oliitti taasisu sun maal jedhama jechuudha? Displacement jedhama jechuudha. Rest position kanarraa fageenyi inni gara oliitti fagaateetiniin deeme kun displacement jedhama jechuudha. Akkasumas displacementiin kun gara gadiittis ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf fageenya qaamichi rest position irraa gara oliitti yookiin ammoo gara gadiitti deeme kun displacement jedhama jechuudha. Trough. Trough is the lowest point below the rest position. Troughin qabxii xiqqaa iddoo boqonnaatii gadi jirudha. Inni kun iddoo boqonnaatii. Iddoo boqonnaatii gadi qabxiin xiqqaan jiru trough jedhama jechuudha. Inni kun rest position jedhama. Rest position kanarraa qabxii xiqqaan iddoo boqonnaa kanarraa gadi jiru trough jedhama jechuudha. Troughin qabxii xiqqaa iddoo boqonnaatii gadi jirudha. Troughin iddoo boqonnaatii gaditti qabxii xiqqaa jirudha jechuudha. Gara gadiitti qabxii xiqqaan jiru. Qabxiin xiqqaan gara gadiitti jiru trough jedhama jechuudha. Gara gadiitti iddoon kun jechuudha. Gara gadiitti iddoon kun trough jedhama jechuudha. Kan itti aanu crest. Crest is the highest point above the rest position. Crestin iddoo qabxii guddaa iddoo boqonnaatii ol jirudha. Iddoo boqonnaa kanarraa gara oliitti qabxiin guddaan jiru crest jedhama. Iddoo boqonnaa kanarraa rest position kanarraa qabxii xiqqaan jiru trough jedhama jechuudha. Kanaaf gara gadiitti qaxxaamurri guddaan jiru. Qaxxaamurri displacementiin guddaan gara gadiitti jiru trough yoo jedhamu, qaxxaamurri guddaan gara oliitti jiru ammoo crest jedhama jechuudha. Period. Turtii yeroo partikiliin tokko naannawa geengoo yookiin ammoo circumference tokko naanna'uudhaaf itti fudhatu.
Period denoted by symbol T. Periodin yookiin turtii yeroo qubee T'dhaan bakka bu'aa jechuudha. Period is the time for one complete cycle of the periodic motion. Periodin turtii yeroo marsaa geengoo guutuu ta'e tokko xumuruuf qaama sochii periodikiitiin socho'utti fudhatudha. Kanaaf periodin yeroodha. Periodin yeroo sochii periodikii keessatti marsaa geengoo guutuu ta'e tokko xumuruuf itti fudhatudha. It is also defined as the time taken for one complete wave to pass a given point. Akkasumas periodin turtii yeroo dambaliin guutuu ta'e tokko iddoo kenname wayii keessa darbuuf itti fudhatudha jechuunis ibsamuu ni danda'a. Kanaaf periodin turtii yeroo dambaliin guutuu ta'e iddoo kenname tokko keessa darbuudhaaf itti fudhatudha jenneetiniin ibsuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf iddoo kanarraa ka'eetiniin dambaliin hanga asii si'a ga'utti digirii 360 deemee jira jechuudha. Turtii yeroo dambaliin asii ka'eetiniin as ga'uudhaaf itti fudhatu kun periodii jedhama jechuudha. Kan itti aanu frequencyidha. Frequency denoted by symbol F. Frequency'n qubee F'dhaan bakka bu'a. Frequency of a wave is defined as the number of complete waves passing a given point per unit time. Frequency'n dambalii reetii baay'ina dambalii guutuu ta'e kan iddoo yookiin qabxii murtaa'aa ta'e keessa darbuudha. Kana jechuun frequency'n baay'ina dambalii guutuu ta'e kan iddoo murtaa'aa ta'e keessa darbu yeroo itti fudhateef hiruudhaan kan argamuudha jechuudha. Kanaaf frequency'n reetii baay'ina dambalii guutuu ta'e kan iddoo murtaa'aa ta'e keessa darbuuti jechuudha. The higher the frequency, the greater the number of waves per second. Si'a frequency'n guddaa ta'u reetiin baay'ina dambalii iddoo yookiin qabxii murtaa'aa ta'e keessa darbuu guddaa ta'a. A common unit for frequency is 1 cycle per second. Unitiin beekamaan frequency reetii marsaa geengoo yookiin saayikilii tokkooti. Kana jechuun unitiin frequency marsaa guutuu geengoo tokko hiruu yeroof ta'a jechuudha. This is defined as 1 hertz. Inni kunis hertz jenneetiniin bakka buufnaa hertz jedhameetiniin ibsamaa jechuudha. Hertzin tokko marsaa geengoo guutuu ta'e hiruu sekondii tokkooti jechuudha. 1 hertz is equal with 1 cycle per second. Inni taanu amplitude. Amplitude is defined as the maximum displacement from equilibrium position. Amplitudein qaxxaamura guddaa iddoo boqonnaarraa qaamni tokko qabuudha yookiin qaamni tokko deemeedha. Amplitudein qaxxaamura guddaa iddoo boqonnaarraa qaamonni qabaniidha jechuudhaan ibsuu ni dandeenya. Amplitude is denoted by the symbol A and measured in meters. Meter. Iddoowwan amplitude qubee A'dha. Akkasumas meetiraan safarama. Qaxxaamura waan ta'eef meetiraan safarama. Amplitudein qaxxaamura guddaa qaamonni iddoo boqonnaarraa qabaniidha. Qaamni socho'u tokko iddoo boqonnaatirraa rest position irraa fageenyi guddaan inni qabu qaxxaamurri guddaan inni qabu amplitude jedhama jechuudha. Fakkeenyaaf fakkii kanarraa yoo ilaalle inni kun rest positionidha. Iddoo boqonnaatii jechuudha. Iddoo boqonnaarraa fageenyi qaamni tokko gara oliitti yookiin gara gadiitti fageenyi yookiin qaxxaamurri guddaan qaamni tokko gara oliitti yookiin gara gadiitti socho'u amplitude jedhama jechuudha. Rest position irraa qaxxaamura guddaa jiruttu amplitude jedhama jechuudha. Rest position irraa gara oliitti yookiin ammoo rest position irraa gara gadiitti qaxxaamurri guddaan jiru amplitude jedhama jechuudha. Wave speed. Inni taanu saffisa dambaliiti. Wave speed is defined as the distance the wave travels in 1 second. Saffisni dambalii fageenya dambaliin yeroo sekondii tokko keessatti deemeedha. Saffisni dambalii reetii fageenya dambaliin deemeeti.
it is denoted by the symbol V, and like all speeds, it is measured in meters per second. Iddoowwan saffisaa qubee V'dha, qubee V'dha. Akkasumas ammoo akkuma ariitiiwwan kanneen biroo yuunitiin waaltawaan isaa meetir per sekondiidha jechuudha. Meetir per sekondiidhaan safaramaa jechuudha. Kanaaf wave speediin yookiin saffisni dambalii fageenya dambaliin yeroo sekondii tokko keessatti deemeedha. Yookiin ammoo saffisni dambalii reetii fageenya dambaliin deemeetii jechuudha. Fageenya dambaliin deeme yeroo itti fudhateef hiruudhaan saffisa dambalii sana argannaa jechuudha. Wavelengths inni taanu dheerina dambaliiti. Wavelength is defined as the distance between identical points on adjacent waves. Dheerinni dambalii fageenya qabxiiwwan wal maddii jiran kan wal fakkaatan jidduu jirudha. Fageenya qabxiiwwan adjacentii ta'an kan wal maddii jiran kan wal fakkaatan jidduu jirudha. Dheerinni dambalii fageenya qabxiiwwan wal maddii jiran. Dheerinni dambalii fageenya qabxiiwwan adjacentii qabxiiwwan wal maddii jiran kan wal fakkaatan lama jidduu jirudha. Fakkeenyaaf Kireestii kanaa fi Kireestii kana jidduu fageenyi jiru wavelength jedhama jechuudha. Laamdaa jedhama. Dheerina dambaliitii jechuudha. Iddoo kanarraa hanga iddoo kanaa kan jiru. Akkasumas tiraafii kanarraa hanga tiraafii kanaa kan jiru wavelength. Dheerina dambaliitii jechuudha. Dheerinni dambalii kun dheerina asirraa ka'ee dambaliin kun hanga as ga'uutitti dheerinni adjacentiiwwan pointiiwwan wal maddii jiran kan wal fakkaatan lama jidduu jiru kun wavelengths jedhama jechuudha. Fakkeenyaaf asirraa kaanee yoo jenne asii kaanee hangaas dhufneetiin hangaas jidduu kana geennuutitti digirii 360 ta'a. Kanaaf wavelengths tokko yookiin ammootu dheerina dambalii tokko jechuudha. For example, the distance between two adjacent crests or troughs of a wave is one wavelength. Fakkeenyaaf fageenyi kirestiiwwan wal maddii jiran lama jidduu jiru yookiin tiraafiiwwan wal maddii jiran lama jidduu jiru dheerina dambalii tokko ta'a jechuudha. Kana jechuun inni kun kirestii tokko, inni kun kirestii lammaffaadha. Isaan lamaan kana jidduu fageenyi jiru. Isaan lamaan kana jidduu fageenyi jiru wavelengths tokko jechuudha. Akkasumas tiraafii lama jidduu tiraafii isa kanaa fi tiraafii isa kana lamaan kana jidduu fageenyi jiru wavelengths tokko jechuudha. Dheerina dambalii tokko ta'a jechuudha. Kana jechuun kirestii kanarraa kaasee hanga kirestii kanaatti dambaliin digirii 360 deema. Tiraafii kanarraa kaasee hanga tiraafii kanaatittis dambaliin digirii 360 deema jechuudha. Qaxxaamurri kun tiraafii kanarraa kaasee hanga tiraafii kanaa jidduun kun wavelengths tokko jechuudha. Fakkeenyaaf isa kanallee fudhachuu dandeenya. Asirraa kaasee hanga asii fageenyi wavelengths deemu digirii 360 ta'a jechuudha. Asirraa kaasee hanga asii naanna'eetiin digirii waan complete saayikilii deema waan ta'eef digirii 360. Asii kaasee hanga asii qaxxaamurri jiru kun fageenyi jiru kun wavelengths tokko dheerina dambalii tokko jechuudha. Wavelength is denoted by Greek letter lambda. Dheerinni dambalii qubee kanaan bakka bu'a. Qubeen kun qubee Girikiiti. Lambda jedhama jechuudha. Kanaaf dheerinni dambalii qubee Girikii lambdaadhaan bakka bu'a jechuudha. Next, we illustrate the relation between period, frequency, wavelengths and wave speed. Itti aansuudhaan hariiroo pireedii, frequency, dheerina dambalii fi saffisa dambalii jidduu jiru ilaalla. We begin with simple question. Gaafii salphaa ta'e irraa kaana. Hariiroowwan isaan kanneen jidduu jiru ilaaluudhaaf gaafii salphaa ta'e irraa kaana. Gaafichis what does it mean by a wave of frequency 1 Hz, 2 Hz, 3 Hz, etc. Dambalii frequency'n isaa hertzii tokko, hertzii lama, hertzii sadii fi kan kana fakkaatan jechuun maal jechuudha? Dambaliin tokko frequency'n isaa hertzii tokko, hertzii lama, hertzii sadii fi akkasumas kan kana fakkaatan yoo jennu maal jechuu kenna? Isa kanarraa kaanaa jechuudha.
If you consider a wave with a frequency of 2 Hz, this would mean 2 waves passing a point per second. Dambalii frequency isaa hertizii 2 jechuun dambaliin 2 sekondii tokko keessatti iddoo tokko keessa darbaa jechuudha. This implies that each wave would take 0.5 seconds to pass the point. Kun kan argisiisu dambaliin tokko sekondii 0.5 keessatti iddoo sana darbaa jechuudha. Walakkaa sekondii keessatti dambaliin tokko iddoo sana darbaa jechuudha. Sekondii tokko keessatti dambalii 2tu iddoo sana keessa yaa'a yookiin darbaa jechuudha. Therefore, the period of wave is 0.5 second. Kanaaf periodiin dambalii kana turtii yeroo dambalii kana sekondii 0.5 jechuudha. Dambaliin kun digirii 360 deemuudhaaf sekondii 0.5 itti fudhata jechuudha. Iddoo tokko keessa qaxxaamuruudhaaf iddoo murtaa'aa ta'e sana keessa qaxxaamuruudhaaf sekondii 0.5 itti fudhata jechuudha. Hence, the period is the reciprocal of the frequency. Periodiin fuggisoo frequency waan ta'eef frequency is equal to 1 over period. Frequency'n fuggisoo periodii waan ta'eef yookiin periodiin fuggisoo frequency waan ta'eef frequency is equal to 1 over period. Frequency'n walqixa tahaa tokko irra periodii ta'a jechuudha. Frequency fi periodiin waliif fuggisoodha jechuudha. Kanaaf periodiin walqixa tahaa tokko irra frequency ta'a jechuudha yookiin frequency'n tokko irra periodii ta'a jechuudha. In terms of wavelengths and the frequency, wave speed can be written as dheerina dambalii fi frequency fayyadamuudhaan saffisni dambalii bifa armaan gadii kanaan barraa'uu danda'a. Wave speed is equal to frequency times wavelengths. Wave speedin yookiin saffisni dambalii walqixa tahaa frequency baay'isuu dheerina dambalii ta'a jechuudha. Wave speed is equal to wavelengths dheerina dambalii times frequency baay'isuu frequency ta'a jechuudha. Kanaaf wave speed yookiin saffisni dambalii walqixa tahaa wavelengths dheerina dambalii baay'isuu frequency ta'a jechuudha. Saffisni walqixa tahaa fageenyarra yeroodha. Kanaaf bakka yeroo kana bakka periodii kana maal buusuu dandeenya jechuudha. 1 over periodii kana frequency buusuu dandeenya jechuudha. Kanaaf speed is equal to distance times frequency ta'a. Distancein asitti nuti fayyadamnu wavelengths dheerina dambaliiti. Dheerinni nuti fayyadamnu jechuudha. Kanaaf lambda ta'a jechuudha. Lambda or wavelengths times what? Bakka 1 over periodii kana frequency fayyadamna jechuudha. Kanaaf speed is equal to wavelengths times frequency ta'a jechuudha.